Mali fadha sirba kana abiyyi nadha affeerawwan isin dhageessiseefi sirbi kun hiika guddaa qaba. Hiika guddaa sirbi kun kama gaafa Hacaaluun galma barkumee keessa sirbeessan geerran naan jettu anuma langeerrara dirti geerrarteen quufne baddaa sayyoo koo jira jedheen mucaan silaa oppiidiyoon hadhaa biyyiin haa faarsanii feeti qeerroo nama oppiidiyoo faarsuun dandeettu rakkoon tana anuma langeerrara dirti geerrareen quufne Oromiyaa guutuu jira jedheen mucaan dubbii jajjabduu dubbate jajjabduu dirti geerrareen quufne kabaddaa keessa jiru nuree laata abiyyi oppiidiyoo baddaa jiraare dhiira baddaa jirtuun beeytaa miree takka takkaan tante oppiidiyoo akkanatti rabbi isii salphise bakka geette maratti ammallee rabbi isii haa salphisu akka isiin itti Oromoo diqqeessiti kana rabbi isii haa diqqeessu bakka jarri geette maratti meesheer waliif godha. Sagantaan hadha qabadhee isiniif dhiyaate keessaa inni ijoon waraana raayyaa ittisa biyyaa taatanii leenjii yaadaniiti xurumbaa qabatanii ganda mara keessa deemanii afuufuu jiranii waraanni kun maali rakkoon uumame maaliif waraana leenjisuu barbaachise yoo jedhanii waraana hin barbaachifne ofumaa geggeessaniiti waraana raayyaa ittisa biyyaa poolisii naannoo Somaalee humna addaa naannoo Oromiyaa naannoo Tigraay geessanii achi cileessan amma Somaaleen halkaniif guyyaa waraana nama 300 humna addaa liyyuu haayilii jedhan kana fuudhanii achi geessanii tokkochillee as hin deebine tokkochi kanaaf Somaaleen halkaniif guyyaa iyyuu jirti. Somalia ore Somalia kilili jechuun Senegalee humni addaa naannoo Oromiyaa ka Oromoon ajjeesaa Oromoon hidhaa turanillee hedduu achi geessanii achi cileessan akkasuma Eertiraa irraallee waraanni fidan hedduutti achi cilaa'e saniif kaasaa miiliyeenaan Isiyaas Afoorqillee gaafateeti akkasitti abiyyiin harkaa wal qabani miiliyeenaan kaasaa gaafatanii jechuun akkana jirti dubbiin gara kaaniin Suudaaniin ibidda itti qabsiiftee ibidda keessa jiran balaa kana guutuuf hayyoonni Oromoota amma mana hidhaatti guuranii achi itti qoosan tun balaa kana guutuuf furmaata osoo balaan kun hin dhufin dura furmaata lafa kaanii turan namni isaan dhagaye hin jiru. Furmaanni biyya tanaa gattaa'anii mari'atu malee maraatanii biyya bulchuun hin danda'amu jedhanii ni turan. Osoo balaan hin bu'in furmaata fidanii turan. Eega balaan bu'e ammoo furmaata abbammaan balaa buuse haa fidu. Abbammaan ibidda biyya guututti qabsiise haa dhaamsu. Ibidda kana dhaamsuun ammootu angoo karaa nagaatiin ummataaf dabarsanii mootummaa ce'umsaa biyya san irratti dhaabanii keessattuu mootummaa ce'umsaa Oromiyaa biyya sanitti dhaabanii waan oppiidiyoo jedhan biyya san irraa Oromiyaa irraa kaasu yookaan dalagaa dhuunfaa isii dalagattee haa jiraattu amma booda biyyiti saamanii saamsisaa hidhanii hiisisaa ajjeesanii ajjeesisiisaa keessa jiraatan jiraachuun dandeettu guyyaa takkaafillee Oromiyaan nagaan buluun dandeettu hayyoota Oromoo hooggantoota Oromoo hidhatti guuranii dararaa isaan ummata kanaaf jecha achitti beelaan guyyaa 18 taa'a abadan Oromiyaa bakka feetan deemtanii faarfamuus hin dandeettan bakka feetan deemtanii ifaa bilisaan jaalala ummata argachuu hin dandeettan abadan. Ummata Jawaartu onne qabatee mana hidhaatiin seene ummanni onne Jawaar Muhammad keessa jira
ummata Jawaar Muhammad tu onne qabatee mana hidhaa keessaan jira. Baqqalaa Garbaattu onne qabatee mana hidhaa keessaan jira. Onneen ummataa qilinxoo jirti. Sammuun ummataa qilinxoo jirti. Ummanni isin sammuu hidhuuf olii gad deemtan tokkolleen ka isin dhagahu hin jiru. Tokkolleen. Haga isin gowwaa taatan, haga isin womaan beeyne isin laaluufa isinii yaa'ee achi isinii kolfa malee fuula namaa dubbisuu hin dandeettanii isin. Sammuu namaa dubbisuu hin dandeettanii isin. Kabayinuu sirbi jettaniini bakka goonni jiru isinitti hima. Ka isin nu faarsiif madarakii irra baaftanillee isin faarsuu dide. Salphattan bakka maratti. Yuunivarsiitii keessatti kan murate bakka isin jirtanitti isin afoo dhaabatee firii Jawaar Muhammad isiniin jedha. Firii Baqqalaa Garbaa isiniin jedha. Justice for Hacaaluu isiniin jedha. Salphinnuma kanarra caalu eessaa eeydan ka biraa. Aga ukkaamsanii takka takkaan manaa isin fuudhanii eeydan. Kun amala diktaataraati. Kun amala mootummaa abbaa irreeti waan biraa isin irraan eeydan. Amala waraanaati kun. Waraanni bar haga dhumaa haga du'utti qabsaa'e. Kana seenaa irraa dubbifnee jira. Haga du'u qabsaa'e. Ufiillee duutanii biyyalleen ajjeesinaa biyya gadi dhiisa. Yoo dandeettan biyya irraa baqadhaa xiyyaaruma 2-3 fudhadhaa. Biyya bulchaan jirtani argaa jirtani isinuu kanu isinii himnuu miti. Biyya bulchuu hin dandeenye. Oromiyaa hoogganuu hin dandeenye. Ummata bituu hin dandeenye. Ummanni ka isin irraa fedhu dhagaa bu'uuraa osoo hin taane dhugaa bu'uuraati. Gaafii bu'uuraa ummanni isin gaafate hin deebifne dhagaa bu'uuraa jedhaa olii gad deemtan. Gaafilee daangaa Oromiyaa ummanni isin gaafate hin deebifne. Misoomni isin misoomsitan tokko hin jiru. Dhagaan bu'uuraa isin baantan. Gaafii bu'uuraa ummataa deebisaa. Ummanni achi booda waan barbaadu isin haa gaafatu. Amma uumaa wanni isin deebisuu dandeettanillee hin jirtu. Amartuu dabarte. Dabarte. Gaafa Hacaaluu ajjeeftaniif gaafa Jawaariin hiitan taaniin awwaaltan tuun mana hidhaa jirti. Eenyummaan teessan. Nama Oromoof waa dubbatu sagalee ummata kanaa ta'u guutuu barbaaddanii hiitan. Ka tokko yookiin biyya alaa taa'ee qabsaa'u barbaaddanii maatii isaa ajjeeftan. Eenyummaan keessan kana. Kana beeka eenyummaa keessan ummanni. Kalee ganna 27 OPDO har'a bakka geettaniitti wayyaanee jettan tana. Isin yaabbattee Oromiyaa keessa deemaan turre. OPDO'n hadha isintu nutti himaa. Kalee gaafa beennee nuti qabsoofnee falmannee ofirraa buqqifnu abukaatoo wayyaanee taatanii Oromoo falmaan turre. Oromoo ajjeesaan turre, Oromoo hidhaan turre. Isin abukaatoo fi interpireetara TPLF hin turre. Har'a diinummaa TPLF isin faarsaa ooltan. Oromoon kun no ganna 27 isii beeka. Isin OPDO waliinuu jechuudha. Isin OPDO fi TPLF garaan keessan, garaagarummaan keessan, garaa keessan qofa. TPLFis NATO Oromoo guyyaa tokkollee qabaattee hin beektu. OPDOnis garaa ofii malee guyyaa tokkos Oromoo NATO qabaattanii hin beektan. Osoo NATO Oromoof qabaattanii Hacaaluun harka keessanitti nyaattamu. Osoo guyyaa tokko Oromoof gara nyaattoo qabaattanii, Oromoof quuqama qabaattanii, qeerroon 5,000 osoo isin marxoo matan marattanii agaazii fuutanii ganda keessan deemtanii dhumanne harka keessanitti. Wayyaaneen amma isin gandarra deemsanii dhaadhesitan tun Oromoon ganna 27 akka jarri diina Oromoo taate
akka Oromoo saamaa jirtu Oromoo saamsisaa jirtu fardi isii yaabbattee deemtuun OPDO akka ta'e isinitti himaa turte. Diinummaa isin ganne 30 booda agartan Oromoon ganna 27 dura beeka jechuudha. Garaagarummaan keessaniif garaagarummaan Oromoo kana. Kaayyoon keessan nyaattanii bulu. Saamtanii bulu. Barsanuu bar nyaattaniitu osoo faayidaa godhattanii. Nyaattaniitu waan gara qabu osoo nyaattanii. Mataa guutuu saamsiftanii foon guutuu nyaachiftanii ufii lafee qorqitan. Lafee qabeenyi Maqalee dheengadda isin viidiyoo nu daawwachiiftan suni warqitu Maqalee keessa Tigraay keessaan bahee akkasitti ijaarame Oromiyaa irraa saamame Maqaleetti ijaarame. Baga viidiyoon sababa lola kanaatu Maqaleeyyuu nu agarsiiftan. Salphina keessaniin agarrinu. Akka waan gumaa Oromoo kafaluu TPLF hin dhooftanii maaf gootan. Badii yarri kalee isinirra dalagaa turte gaafa Oromoon isinii qabsaa'ee bilisa isin baasu Oromoo galatoonfachuu wallaaltanii dhugaa Oromoo gaafii Oromoo deebisuu wallaaltanii salphina lammaffaa ufitti maxxansuuf salphina keessan kalammataa uf agarsiisuuf TPLF hin dhayuuf fiiddan. Addunyaan isin kolfite. Addunyaan funyaan isin irraa qabatte. Gadhaabadhaa jette isin dadhabde hayyoonni. Ganna sadi guutuu isin kadhatan. Amma furmaanni jiru Oromoon hin beeka qabsoo isaati. Karaa maraanu akka gaafa dura karaa nagaa jennu san isin ummata nagaa beekuu miti. Nageenni isiniif hin barbaachisu. Ummata nagaa beekuuf nageenni barbaachisa. OPDO nagaa waan jedhamu takka argitee dhageetteen beektu. Takka. Kaleellee Oromiyaatti balaa buusa riskii keessaa nuu fida. Naannoo waliin dhooftanii riskii barbaadaan turre isin TPLFiif. Somaaleef Oromoo waliin buusa. Galii Geetaachoo Asaffaatiif galchaan turreesi. Galii Gabradillaa galchaan turreesi. Oromoon gaafa sanbar itti buqqa'ee itti cilaa'ee itti du'e qotee bulaan daangaa irra dhumate liyyuu haylii Sumaalee ofirraa dhoowwu. Gaafa san poolisii ummataa dhaabattu ummata waliin dhaabattu hidhaan turre angoo irraa ari'aan turreesi. Har'a TPLF nu faarsitanii TPLF diinummaa nu himtanii diinummaa TPLF jaarsi Oromoo jaartiin Oromoo dargaggeessi Oromoo dargaggeettiin Oromoo qeerroo qarreen guututu beeka si dura ganna 27 beeknan. Ati waliin fuula nu deebitee nu saamuuf nu deemaa turte waan ta'eef fira keetiin agarra. Nuti fuula keessatti achi deebinee akka nu saamaa jiran waan agarreef ni beenna nuusitti ibnaadhiis nutti ni mini diinummaa TPLF ganna 27 dura beenna Oromoon guutuun jechuudha. Amma waamicha waraanaa baanan kana mee tokkoon kan kee uf gaafadhu mee ilmi Oromoo raayyaa ittisa biyyaa keessa jiru guyyaa takkatti si kabachiisee ni beeka Oromoo. Guyyaa takkaaf du'arraa si oolchee ni beeka. Kaachi keessa taa'ee mindaa nyaatu. Guyyaa takka obboleessa isaati daftara bitee ni beeka barsiisuuf. Guyyaa takka haadha abbaa isaati waan shaayii waan bunaa kenneefi ni beeka. Waan biraa dhiisiyati. Waraanuma hidhatee marxoo matan maratee Oromoo ajjeesaan turre. Raayyaan ittisa biyyaa itti si waaman kabiraan jiru raayyaa ittisa Oromiyaa deemi wobon makan tana malee Oromoo wanni baasun jiru raayyaa ittisa Oromiyaa deemi wobon makan yoo du'a seenaa qabullee du'uu barbaadde deemi wobon makan
yoo du'a saree du'uu barbaadde ammoo deemiitii gammoojjii Suudaan irratti duuta akka gaafa lola faayidaa takka hin qabneef ilmaan Oromoo guuranii baadimmetti nama kuma hagas kuma dhibbaatama lakkaa'amuudhaan achi cileessan san ammallee gammoojjii Suudaanitti si cileessuuf si kaadhimu jiranii tokkoon kanke deemtee raayyaa ittisa biyyaa baanan hin galmaa'e. Yoo waraana si feesise kilaashii hidhachuu si feesise deemi wabamma kan ummata keetii duuta haadha abbaa keetii duuta obboleessaa obboleettii teetiif duuta Oromiyaaf duuta yookaaniif raayyaa ittisaa Oromiyaa taata. Furmaanni jiru kana qofa. Dirqiin akka dargii hullum wada xorgin baarsiin jechuu deeman. Ama beeksisa baasanii ganda cufa keessa xurumbaa qabatanii afuufu jiraniimi. Dirqiin waraana laal waraana sirra madanii hullum wada xorgin baarsiin jechuuf deeman. Istiraateejiin amma hafe kana qofa. Oromiyaa ammoo waraanaan malee sammuu bulchuunii dandeettu opiidiyoon akka hin qabne uf amantee irraa baatee jirti. Istiraateejiin jiru maali? Nama mataa ol qabate ka hidhamaaf dubbatu ka saba kanaaf dubbatu hidha guuruu ka hidhaa san keessattuu jabina isaa itti argite gaffuutee bosona geessite ajjeesuu ka dandeette mallaqaan bituu kaan mataa hiitee akka barbaadde saayikooloojii itti taphatte kaadiree ganda keessa facaafte bakka mara kunoo walga'ii fakkeessa hiriira fakkeessa hiriira kadhaa hiriira mallaqaa barsanuu bar godina irraa fe'anii fidanii bar yoo godina arsii lixaa keessatti hiriira baasuu barbaadan hiriira deeggarsaa guyyaa gara garaa baasanii ilaal. Maaliif istiraateejiin sun maal si fakkaate? Nama haga amansiifatanii harka ofii keessaa qabanii san har'a yoo arsii bahaa keessatti hiriira baasan yookiin asallaa keessatti hiriira baasan guyyaa itti aanu shaashamannee keessatti fe'anii fidanii galgala kan achi bulchanii ganama kama gadi yaa'e kan agarte. Eessaa dhufeen beektu ati nama kan? Bakka biraa irraa fe'aniiti hiriira magaalaa biraa keessa baasan. Kaadirema isaanii jechuudha. Fakkeessa deeggarsa muummicha ministeera. Hojiin isaa deeggaru maal isa deeggaran? Mootummaa kam hiriiraan deeggarte addunyaan hiriiraan mootummaa kam ka deeggartu agartanis. Ummata istiraateejii takka waan biyyaan bulchan hin qabnetu hayyoota hidhe ummata rakkoo biyya as deemu durana furmaata lafa kaayuu hidhe asitti boo'ichaan furrii fixata salphinna ofii. Rabbi kalee salphinnaan isin dhange diqaallan rabbiin dachii keessa facaasee Oromiyaan balleessu. Mee omaan taatanii mee angoo kana fuudhaatuma dabarsaati. Bas dadhabne jedhaatuma harka kennadha. Ummanni abbaa barbaade filate abbaa isaa ta'u jalatti haa bulu. Mee guyyaa takkatti filannoo haqaa nu filattanii bakka nu buufattanii paarlamaa Itoophiyaa keessa jira namni jettu harka baasuu ni dandeetta? Hattuu korojoo qofa paarlamaa Itoophiyaa keessa ka jiru. Namni waa baratee ummata kanaa waa hojjechuuf waa dubbachuu danda'u tokko achi keessa hin jiru. Ka harka qabu yookiin harka baasuuf yookiin harka dhayuu qofaaf achi keessa jira. Paarlamaan sunuu ka durii sunuu ka zabana wayyaanee sunuu haguma san seera fakkeessaa qabu sunuu hin jiru. Sanillee diigani bakka bu'oota paartiin bilxiginnaa jedhamu kuni seeran qabu bar mootummaa jechuun hin dandeenyu bar. Abbaa irree humnaan waraana harka qabatee biyya goolu jiru malee seera takkatti hin qabu bar. Bar heeraaf seera biyyattii sanii keessa hin jirtu bar bilxiginnaan akkami biyya bulchuu dandeenya?
akkamitti angoon ka itti kenname gaaf duraa haga jijjiiramaa haga filannootiin nu ga'a filannoo seera qabeessa biyya tanarra adeemsisa achi booda abbaan filatame mootummaa seera qabeessa ta'ee biyya tana itti fufsiisa. Mootummaa ofiin jechuun dandeettan mootummaa isin namni jedhuu danda'ulleen hin jiru jechuudha. Amma dhuguma rabbi nama tokkorraa Wallaggatti ilmaan 9 ajjeesa dambi doolloodha inni nu deeggaranii ummanni nu keessummeesse jechu hin qaanfattanii. Kaadireen teessan bar miiliyeena 4 qabdanii bar. Godinaalee Wallaggaa keessaa wali guurtaniiti yoo dambi doolloo hiriira baasuu feetan fardaan kun dachii hagamii buqqisee dhufeeti birrii 700 kafaltanii fi harka isinii dhaalachi. Ammoo qeerroon onnee sibiila laal gabbaa isinii geerareeti isin faarsaaf teettanii eeddan dhiirti geerareen quufne isiniin jedha laata bosona keessa jira isiniin jedha Oromiyaa keessa jira isiniin jedha. Ummata jibbaan beekanne ummata akka harre osoma asiin dhaanan asiin marga dheedu. Osoma jibban biyya gangalatu. Barwoonni jibbantanii badii isin dalaydan ganna 27 badii wayyaanee wajjin dalaydanii. Wayyaaneetu dadhabe wayyaanee dadhabde wayyaanee humna jaraatii ol ta'e jettee Oromoon jijjiiramtan jettee fuutee aangoo isin kennite. Warra isin keessaa jijjiirame of keessaa gad darbitaniiti walitti hafta warri badaan warri biyya kalee basaasummaan deeninnatiin ummata keenya kaan hidhee kaan hiisisaa ture wali haftan. Amma wali beekanne baguma of keessaa ariita warra nagaasanillee bara Oromoo dabarteen dabartiif bara Oromoon du'e Oromoo waliin du'a. Bara Oromoon saamame Oromoo waliin saamama. Baga of keessaa ariitan warra isin keessaa jijjiirame san jechuudha. Ka akka Lammaa Magarsaa, ka akka Xayyibaa Hasan, ka akka Dr. Milkeessaa Miidhagaa warra quuqama sabaa qab kalee wayyaanee onnee takkattiin afoo dhaabate falmee ummata kana wajjin wayyaanee maqalee galchesan baga of keessaa ariitan gargar baafnee isin beekuuf nu barbaachisa. Warri jijjiirama dhugaa saniif qabsaa'e baga isin keessaa ari'an. Isin ammootu yeroo muraasa qabdan bara yeroo muraasa watakka shakkiin qabdu Oromoon TPLF fi OPDO ofirraa fonqolchitee kaasuu dandeette tun biltsiginnaa seera hin qabne akkaataa itti biyya bulchitu hin qabne istiraatejii tokkocha hin qabne warra ajandaa shiraa malee ajandaa firaa tokko hin beekne wanta bar hayyoonni Oromoo wayyaaneen Oromoof gaaraa miti gufuu jedhaa turte bar gufu isin gufuu sanuun geettan dhukke daara haxaaye Oromoo nama of keessaa isin baasa. Yoo xiqqoma isiillee taasgabbiin angoo kanarraa buuna jettani tokkoffa hayyoota Oromoo haal duree tokko malee himannaan isaan ittiin himattan addaan cite mana hidhaatii gadhiifamuu. Lammaffa waraana Oromiyaa keessa facaaftanii kutaalee godinaalee Oromiyaa guutuu keessa jiru Oromiyaa keessaa kaasuu. Sadaffa filannoo shirrii tokko keessa hin jirre kijibni tokko keessa hin jirre qopheessuu. Waajjiraalee paartiilee siyaasaa Oromoo guutuu bakka itti baname sanitti deebiftanii baajata guutuu ramaddanii bansiisuu. Ifaaf bilisaan kaampeenii ofii akka geggeeffatan haala mijeessuu. Kanaan ala
Oromoon quba funyaan si kaayee ofirraa si kaasa yoo kanan goon. Kanaan ala gaafiin Oromoon sirraa qabu gaafii mirga abbaa biyyummaa naa deebifti OPDO'n. Gaafii daangaa kabachiifti OPDO'n. Gaafii Finfinnee naa deebifti OPDO'n. Gaafii misoomaa deebifti. Takkaa yoom deebiftanii beektan? Takka dhagaa bu'uuraa hima keettan. Dhagaa bu'uuraa keessan ka geeffamuun argan. Dhagaa akkamitti dhagaan dhagama bu'uuraa kaaya. Dhaga isinummaanuu bar dhagaa beeyta dhagaa bu'uuraa TPLF OPDO'ummaan mataan keessanuu isinummaan mataan keessanuu dhagaa bu'uuraa TPLF Oromiyaa keessa keettee biraa deemu. Kan geeffam, kan bilchaan, kan buqqaan isinuu dhagaa bu'uura matammaan OPDO'tu dhagaa bu'uuraan ka TPLF Oromiyaa irra mallas kaayee biraa deemu. Hin ijaaramu, hin geeffamu achuma ta'a. Jarrillee oluma gad deemee dhagaan bu'uura bakka maratti dhagaa bu'uura. Hayyee dhagaan bu'uuraa keessan ka geeffamuun argan. Gaafiin bu'uuraa uummataa ka deebuun argan. Abadan Oromoo waan isinirraa eegu fixatee jira. Carraan tasallee eenyu paartii kamiifuu kennamin isiniif kennamee jira. Carraa keessan isintu bishaan buuse. Isintu gube. Amma carraan ka warra haqaaf qabsaayuuti. Ammoo haqaan isin mooyatan. Filannoon isin mooyatan. Rakkoon dubbii ammoo isin warra qawwee qabu filannoo haqaa geggeessuun dandeettan. Gaafii haqaa deebisuun dandeettan. Manni keessan mana murtii shiraa. Abbaan halangaa keessan ka shiraa. Seektaruma tokkocharratti OPDO'n seektaruma tokkocharratti yoom ogeessa seektara saniif barbaachisu angoorra keettanii beeytan. Bar abbaa murtii jettanii polotikanyaa nama polotikaa barate nama maali heeraaf seerri biyya tanaa jedhee heerri maali murtiin haqaa akkami kennamaan beekne fiddanii bar abbaa murtii federaalaa jettanii keettanii bar. Kanaa bar OPDO biyya namaatti bar ogummaa keetiin waa hoogganta. Barnoota keetiin waa hoogganta. Barnama ogeessa fayyaa fiddanii ogeessa qonnaa jettanii bar ummataa keettaniisi. Polotikaa qofa haa beeku. Seektara cufarra ogummaa isaatiin osoo hin taane ilaalcha polotikaatii isaatii fi kaayyoo keenya waan nuti yaannu galmaan nuu gayaa jechaa qofaan muudamni kenna. Kuni waan ganna 27 TPLF isin barsiifte. Isin warra doktora loonii fuudhee doktora namaa godhu jechuudha. Ka veterinarii barate ogeessa beelladoota bineensota beelladoota fuutaniiti ogeessa namaa gootan jechuudha. Yaa OPDO abadan dhagaan bu'uuraa Mallas Zeenaawii Oromiyaa keessa kaayee deeme kun achirraa ka'u malee Oromiyaan ijaaramuu hin dandeettu. Dhagaan bu'uuraa OPDO. Ani fixadhe haasaa kiyya galatooma waan hordoftaniif isin jaaladha. Share waliif godhaa, like waliif godhaa. Chaanaaliin kiyyallee kan liinkii gubbaa kanarra jiru kana achi keessatti illee dubbii jajjabdu information jajjabaa argattanii like godhaa, subscribe godhaa, comment godhaa nu jajjabeessaa. Wanni sodaannu hin jirtu. Wanni sodaatan rabbii tokkocha qofa addunyaa tanarratti. Warri haasaya nuti miidiyaa rabbaanee haasofnullee sodaattani nun dhageeffatina. Watakkallee rakkoon hin jiru hin dhageeffatina. Eega ka sodaattani. Ammoo haga lubbuun nu keessa jirtu
saba keenyaa dubbachuu, rakkoo ummata keenyaa dubbachuu, badii ummata keenyarra gahaa jiru dubbachuu hin dhiif. Kabiraa dubbiin osoo hin dubbanne asirraa ba'uun barbaanne guyyaa kaleessa mucaa obboleessa isaa Jawaar Muhammad hidhamee hidhaa keessa jiruuf sagalee ta'e bakka kana buuteen isaa dhabamee jira. Bakka kanatti hidhaniin isaa dhabamee jira. Isa qofa osoo hin taane ijoollee hiriyyoota isaa isa barbaada bakkuma inni itti hidhame arguu barbaadan guutuu qabanii hidha guuranii jiran. Oppidiyoon biyya bulchitu tanaka. Ati rakkoo biyya san keessa jiru dubbachuu hin dandeettu. Yoo isaan siin eeyyaman, yoo isaan barreessanii sitti hin kennin. Obboleeyyan teenna mucaa Muhammad Deeksisoo jedhamu san Dr. Shumee ijoollee tanniin hordofaa bakka jirtanii keessattuu warri Jimma keessa jirtan, warri quuqama sabaa qabdan ijoollee tana gaaga'ama tokko akka irraan hin geenye. Hordofaa bakka isaan jiran maatii isaanii beeksisa, abukaatoon akka dhaabatuuf godha. Silaamanni murtii Itoophiyaa keessa hin jiru bakkuma jiranitti hordoffiin akka godhamuuf isiniin jedha. Kana isinit dhaamadha. Galatooma sheer waliif godha. Nagaan bula.